يا الله تهانسك فموت خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نسل الدين يا الله تهانسك فموت خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نسل الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فكين بيرو أما اللي يرى رسول عليه الصلاة والسلام مكة جرانسان أمني أربا رايات الحمر وانجر أنين تجرى دبرتي همامتو alaabaa diimaa mana duratti hidhattu aadaa arabaa keessatti beekamtu. Alaabaan diimaan yoo mana duratti hidhaa qabaate manni sun ka dubartii hamtuu jechuu abbaa fedhettu mallaqa baasee seena. Aaduma isaanii ta durirraa tokko. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam takka'a mana dubartii sanii tokko hin gubne. Dubartii san takkan dhaan hin arrabsine, afaan waliin fuun, takkaa walitti hin buune waggaa 13. Zamana biroo hoo ammoo baandiraa alaabaa akkasit dhaabatanii ofirraa taa'uu dhiisi, namni dhoksee hojjetes nagaa hin bahu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Taloo gaamidiyyaa takka zinaa goote Rasuulli alayhi salaatu wassalaam takkitti misi yeroo takka isilleen goote haddi irra kaa'e Rasuulli. Dhaanee dhagaan ajjeese. Sun zamana tokko. Tuun ammoo ta duraan himnes zamana birooti. Siira Rasuula Rabbii tana qaba. Maal keessaa barana duuba? Fiqhii waaqicaa waan jedhamu. Jiruun ati keessa jirtu, zamanni ati jirtu kun sii galuu qaba qajeelatti. Osoo murtii hin dabarsineen dura. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ummata Yahudaa nagaya waliin hidhatee kabaja'aan nagayaa wajjin jiraata yeroo tokko. Zamana tokko ammoo isaanuma san diina godhatee wal loleen. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ummata sahaaba'a lallaafoo nama hin qabne Makkaa keessatti qiyaasa malee ka miidhaman ila fiitiin argaa turan. Yaasir haadha mana isaa Sumayya ilma isaa Ammaar sadeenuu mukatti hidhanii qiyaasa malee hidhanii azaabanii rakkisan. Rasuulli ilma fiitiin argan alayhi salaatu wassalaam. Takka waa tokko hojjenne Rasuulli. Harkallee nama sanii bu'een dhaan walitti hin buun waliin dhoof maal jedhan? Sabran ya aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Osoo isaan laalan Yaasir hudhanii ajjeesa, Sumayyaa waraana dhawanii ajjeesa. Ammaar akkasitti waan tahu wallaalee kalimaa kufrii jedhee hagasiin bahe. Rasuuluma tokko akkami wanni akkanaa buuti jedhe dhagaa guurratee hin kaane. Silaa odoo seefii fi fudhatanii Abii Jahlii warra san fixu jiru san irraa dhoowwani waan malaa takka garuu hin goone Rasuulli. Maal jedhan? Sabran aala Yaasir. Warra Yaasir obsaa jedheen jannata keessa wal geettanii. Yaasiri niitii isaati ilma isaa Ammaar obsaa jedheen Rasuulli Rabbi takka obsuma jedheen irra bahee dabre laa dubbiin. Jarri dhumaa irtii bar du'anii. Sun zamana tokko. Hin jenne Rasuulli zamana san ifiihuu seefii fudhatanii Rasuulli nama jagni. Irraa odoo dhowwani yeroo san alal aqalli irraa ittisuun mala hin goone immoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dhiira akkamtu bira jira laa yeroo san ijoolleen jajjangi Zubayr ibn Awaam fa Sacd ibn Abi Waqqaas fa jagni akkamtu jira Ali ibn Abi Xaalib fa dardara diqqaa ta'u malee namoota kana sila rasuulli alayhi salaatu wassalaam ergee deema halkaniin deema'a Abii Jahliif Abii Sufyaani Abuu Lahabiif maanguddoo hamaamtuu san ajjeesa hin jenne rasuulli alayhi salaatu wassalaam hin jenne mee laala sin qaba laala jedhee rasuulli hin jenne takka hin jenne warri ammoo waan nama muslimaan godhin takkallee hin qaban silaa wanni nama jechisiisaa hedduu jira wanni silaa rasuula jechisiisa ijoollee tana erge deema fixa maanguddoo haga san silaa jedhuun sababaa nama jechisiiftu hedduu jira maal warruma guutuu san isaan akkasi fixuun nama sahaabaa akkana gubuun akkana rakkisuun bilaalit akkas hojjetuun silaa nama itti erganii fixaa jechuun ima geetti sila garuu hin jenne rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam zamana tokko sun maaliif akkas jechuu dhabaate da'waan tun makkaa keessatti haa itittu'uuf obsanii obsumaan irra bahanii dabranii humna haa godhataniif wali bu'iinsi kun dhabamuu fiduu danda'a sun zamana tokko zamana biraa hoo in dubartii takka ta muslima ummanni banii qaynuqaa intala muslimaa takka wayaa irraa kashafe wayaa irraa fuudhe wayaa irraa saaqanii qullaa dhaaban itti koflan namni muslimaa tokko dallanee itti kaana namticha leen ajjeesan hagasiif rasuulli alayhi salaatu wassalaam waraana baasee ummata san adabe waraana duula baasanii akkasuma ummanni biyya ruum kun nama muslimaa lama ajjeesan nama muslimaa lamaan isaan ajjeesan kanaaf waraana kuma hagamii rasuulli rabbii qopheessanii alayhi salaatu wassalaam duula baasanii dhawan guutu akka jiru sunis zamana biraati tun maal duuba fiqhi lwaaqic beekuun dacwaa walitti dhaa qabdi beeku yoom akkana taha'an yoom ammoo akka kaan taha beekuu qabdati tana lamaan keessaa takkuma callaa qabattee galda'anii ooluu hin dandeettu yeroo tokko akkana yeroo tokko immoo akkana tan teetamii ammoo dubbiin achirti wanni biraa tanu beekuu qabnu sunaan rasuula irraa nu barannu alayhi salaatu wassalaam suuta suutan wahitti gayu fiqh tadarruj waan jedhamu suuta suutan qalbii ilma namaa kana leenjisu'uuf guyyaa tokko takka xalayaan barreeffamtee hin guutamtu leenjii barbaachifti leenjii barbaachifti akkuma yeroo dhalatu ilmi namaa guyyaa tokkoon ka'ee dubbatee deemeen hojjanne akkasuma iimaanni isaa guyyaa tokkoon bilchaatee bakka hin gayu dhalatee ciisee taa'ee dhaabatee deemee dubbatee haasawa eegasii eegasii nama fayyada ture waa barata iimaanni ilma namaatis akkas yeroo tokkoon iimaanni lafumaa ka'een guutamu maal nama barbaachisare suuta suutan sagantaa kaayanii waan tokko ardha dhibbarraa tokko bor dhibbarraa lama guyyaa kaan dhibbarraa sadi haga oofan dhibbarraa dhibbaan gayu guyyuma tokkoon itti kennanii dhibbarraa dhibbaa guutumatti fudhadhu darzanni sun addaan hin bahu guutumatti jumlaa fudhadhu jechuun hin taatu xabi'aan ilma namaa akkas irratti hin uumamne yeroo waan haraamaa takka ati akka nama dacwaan deemutti Bakka takkatti garte lafaa kaateetuma guutumatti guyyaa tokkoon dhaabuu miti. Rabbiin guddaan khamrii haraamaa beeku ka ummanni dhugu rabbiin haraama jechuuf karaa hagam dheeraa tokkorra bahe. Waan gaarii miti yoo dhiiftan irra wayya, eegasi ammoo yeroo salaataaf deemtan hin dhugina. Haga oofan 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 duubarra ammoo haraamarraa fagaadha. Ribaanis akkas, jihaadnis akkas. Ummanni kun amantiin teenna tun amantii wasaxiyyaa jedhamti, jiddu galeessa. Gamas illee hin cittu, gamana illee hin cittu, jiddu. Wakadhalika jacalnaakum ummatan wasaxaa jedha Rabbi. Wasaxa kana jechuun, ikwaani, ifraaxaaf tafriixan barbaachisu. Ifraaxaaf tafriixni kun waan tokko jabeessanii qiyaasa dabarsuu hin barbaachisu, laaffisanii dhabamsiisuu illee hin barbaachisu. Maal nama barbaachisare? Wasaxa nama barbaachisa, jiddutti karaa rasuula rabbii san alayhi salaatu wassalaam. Akkamitti duuba ibsaan rabbiin guddaan fide kun aalamaa ibsee dukkanarraa aalama baasee ifatti nu baase? Darsii itti aanu keessatti yoo rabbiin guddaan achiin nu gahe baranna. Wallahu subhaanahu wa ta'aala aclam. Rabbiin guddaan nama khayrii dhagaye khayritti fayyadate, sunnaa rasuula rabbitti bule, karaa rasuula rabbii qabate, rasuula rabbii shafiicaa rasuula rabbii argate, hawdii rasuula rabbii irraa dhuge, jannatul firdawsi rasuula rabbiitti keessa, jannatul firdawsi keessatti rasuula rabbiitti walgahu rabbiin guddaan nu haa taasisu. والله سبحانه وتعالى أعلم، وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وتقبل الله منا ومنكم.